بسم الله الرحمن الرحيم. Waraabbiin kun maktabaa Biiftuu Islaamaa irraa isiniif بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا الظالمين، وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب deemaa jiru keessa jirra بإذن الله تبارك وتعالى، سنن أبي داود السجستاني عليه رحمة الله. قال الإمام رحمه الله: باب أيصلي الرجل وهو حاقن. أيصلي in salaata الرجل namni tokko وهو حاقن isaa waa ofitti dhoogu ka fincaan qabe ka hajaan harkaa qabdu salaatuun danda'ama? Kitaaba sunanaa keessa jirra, كتاب الوضوء keessa jirra. باب الوضوء بالنبيذ kalee bira baanee tarre بإذن الله تبارك وتعالى. قال المصنف رحمه الله: أيصلي in salaata salaatuun danda'ama? Istifhaama amma waan gaafate. الرجل yoo siin jedhan guddinaan shari'aan akkasuma itlaaqa gooti، لأنه الرجال وعاء العلم سيهاقلوا أسلمت وعاء العلم وحملة العلم قدنا الرجال. Dubartii ilmii yoo barattellee ilmii isii fayyaddu guddinaa naqni faayidaa gabaabdu. Tanaaf si haagaluu dhiira ta'biira godhan. أيصلي الرجل namni tokko salaata namuma tokko amma gaafa akkanaa kana shaksuma itti fedhan وهو حاقن isaa fincaan ufitti dhoggee amma hajaa biraa ufitti dhoggaa salaatuu dandaya? قال الإمام: حدثنا أحمد بن يونس. أحمد بن يونس akka gaarii ilaalaa hedduu deddeebi'aa namni kuni haga sunana irra jiru. Ahmad ibnu Yunus hedduu deddeebi'a. Dhiira dukka yoo qaban gad hin dhiisan eegasii warra deddeebi'u sunana keessatti hedduu deddeebi'u. Wayta takka yoo qabde eegasii rakkinnan qabdu. Amma Ahmad ibnu Yunus akka gaaritti ilaali. Ahmad ibnu Yunus waan jedhaniin اليربوعي ثقة من رجال الجماعة. حدثنا زهير بن أبي خيثمة ثقة من رجال الجماعة. هشام بن عروة، هشام بن عروة عن أبيه abbaa irraa odeesse عن عبد الله بن الأرقم. عبد الله بن أرقم waan jedhaniin عبد الله بن أرقم ابن عبد الغوث، عبد الله بن أرقم ابن عبد الغوث ممن تعرفونه كوحي اللي من ذاتي إيقلم. أما اللي كتاب الوحي yeroo Umarii fi yeroo Usmaan illee dalaguu ture bangii Islaamaa keessa jechuun kiyya mana zakaata beytulmaal keessa dalaguu ture بلا أجر mindaa malee dalaguu ture. أنه خرج in bahe عبد الله بن أرقم حاجا أو معتمرا amma isaa hajjii godhuuf deemu amma umraaf ka'e. ومعه ناس ummata waliin deema وهو يؤمهم isatu imaama لأنه صحابي. فلما كان ذات يوم gaafa tokko yoo osoo deeman guyyaa tokko أقام الصلاة صلاة dhaabbate الصبح صلاة صبح ummanni iqaame. ثم قال waan jedhe duuba Abdullaahi wayta silaa salaachisuu irraa eegan: ليتقدمها dura taru أحدكم tokkoon keessan koottaa ummata salaachisaa. وذهب in deeme إلى الخلاء gara mana fincaanii deeme. Wayta deebi'e gaafatanii duuba maaliif osoo salaanni qaamamaa jirtu deemte? Jawaaba waan jedhe duuba: فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم arra dhagaye nagaaf rahman irra haa jiraattu يقول isaa jedhu: إذا أراد أحدكم tokkoon keessa yoo fedhe أن يذهب الخلاء yoo أن يذهب الخلاء yoo mana fincaanii seenuu fedhee fincaan qabe وأقامت الصلاة salaan illeen dhaabbatte فليبدأ بالخلاء mana fincaaniitiin haa eegalu. Hadiisa duuba akka gaaritti ilaala. إذا أراد yoo fedhee hajame أحدكم tokkoon keessa yoo hajaan harkaa qabaatte أن يذهب deemuuf الخلاء mana fincaaniitiin tajaa qabaatee fincaan qabe وأقامت الصلاة salaan illeen dhaabbatte فليبدأ haa eegaluu بالخلاء mana fincaaniitiin haa eegaluu. قال أبو داود waan jedhe duuba: رواه وهيب ابن خالد odeesse hadiisa وشعيب. An Shu'ayb ibnu Ishaaq wa Abu Damaarata Abu Damratti odeesse. Haadha alhadiisa hadiisa kana. An Hishaam ibn Urwata an Abii irraa odeessan. An rajulin namni tokko haddathahu in himeef an Abdillaahi ibn Arqam irraa himeef. An rajuliin Abdillaahi ibn Arqam irraa himeef ka reefu sanada keessa jiru ka duraati. Urwa. Idan hadiifni duuba akhwaanana akkuma argitan namni yoo hajaan qabdu ammallee salaannilleen dhaabbatte akka hajaa san fixatee mana fincaanii seenu malee salaatan salaanne. Dura gama riwaayaatiin hadiisa Imaamu Tirmidhi odeesse kitaabu Xahaara baabu maa jaa idaa qiimati salaatu. Ammallee waan jedhe Abuu Ciisaan wayta odeesse حديث عبد الله بن أرقم حديث حسن صحيح. الإمام الدارمي لين أدرس في كتاب الصلاة باب النهي عن فساد في الخلاء fincaanii fi hajaa ofitti dhoggaa salaatuun dhoggaa keessatti achi baaba sanitti odeesse. Imaamu Ahmad illee ni odeesse fil Musnad mujallaa afraffaa irratti odeesse 35 irratti. Gaafa san duuba musnada Urwaa laaltaa si haa galu. Hadiisa Aishaa irra laalta, musnada Aishaa achirra laalta. فليبدأ بالخلاء صندوب بقضاء الحاجة نفسه من الشواغل ثم يرجع ليصلي خاليا نساق الكل مما يوشوشه عليه بالصلاة. أصلي حبيبني دوب أخواننا إيقا نهي كن دوب أخواننا نهي شيء خلي بطلان الرادلتا. مثلا namni tokko osoo fincaan ofitti dhooggu, osoo hajaa biraa ofitti dhooggu salaata, salaanni isaa baaxila moo baaxilaa miti? Ba'du ahli ilmi waan jedhanii salaanni isaa baaxila, gariin waan jedhanii salaanni baaxilaa miti. Wahuwa aasim. Hadiisa duubaa irratti walitti qabna. Duuba baabaas deemutti jira. Nafyii fi buxlaanni irraa dhalata moo dhalatu? Asli maayyuu waan kana shari'aa yoo jetteen baaxil. Baaxilummaan sun wanni kun aslimatti hin jiru jechuu moo sawaabni hin jiruu fida? Mas'alaan sun mas'alaa gama usuulaatiin akka gaarii irraa qophaa'uun barbaachisu, li'annahu baaba duraatitti waan bira baanee tarre akka Rabbiin hin qeeballe sadaqaallee min guluulin, salaatallee bilaa xuhuurin laa yaqbaluu. San duuba maal itti fedhan? Ajriin qabu moo salaan hin jirtu itti fedhan? Gamaa gamanaan ulamaa'iin warri usuula akka akkatti fassaran. Garuu amma asitti salaanni isaa sun hin jirtuun, salaanni isaa sun hin jirtuun salaannee miti, li'annahu ammatti uduwa ima qabaa. Si haa galu, uduwa ima qaba. Ofitti dhooggaa salaate, ammaa fincaan, ammaa hajaa biraa ofitti dhooggaa salaate, salaanni inni salaate suni bihaddi zaatihaa hin jirti, laakiin isatu aasima. Warri gariin waan jedhaniin laa, yoo akka malee fincaan harkaa qabu ofitti dhoogge salaanni hin jirtu, yoo khafiifa mataatee eddu jireessuma taatee fincaan akkasuma cinquu baate salaanni hin jiru. Akka akkatti deemanii duuba garii qawlii ahlilmii irraa siyaa fidu. Waan jedhaniin duuba min alfiqhi alhadiis aslitti alkhushuu'u fi salaati alabd, ammallee walbu'du irraa fagaachuu min kulli maa yunaafiihi. Idan duuba fiqiin ulamaa'ii fi ulamaa'iin maal irraa jedhan waliigalaan masalaatan? اختلف العلماء في من صلى وهو حاقن، فمنهم من قال يعيد الصلاة، مالكية كثير، ومنهم من قال يقطع الصلاة إذا كان ذلك يشغله ويجعله من استيفائها، ومنهم من يقطع إذا كان خفيفا. كانت دوب من هو يدو كانت ولت في دوي. Warri gariin aslimaa salaanni iyyuu hin jirtu keessaa bahee awdatu. Warri gariin waan jedhanii salaata haamura hedduun keessaa bahu. Warri sun aslimattuu salaata iyyuu hin seenin. Warri kun waan jedhanii fincaanii fi hajaa harkaa qabdu tan hagam akka geettu laal. Yoo hagas mara cinqamee ka uf wallaalchiftee waan qara'u quban qabne taate keessaa haa bahu yookaan haa salaatu jedhanii ni madaba kanatu raajii. قال إمام أبي داود: حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل الإمام الجليل إمام أهل السنة، ومسدد بن مسرحد، ومحمد بن عيسى المعني ثقة، قال حدثنا يحيى بن سعيد عن أبي حزرة كل نرزقه. حدثنا عبد الله بن محمد بن أبي بكر. قال ابن عيسى waan jedhe، حديث addaan sii baasa duuba، aqfii godhe rijaala sanada keessatti، amma addaan sii baasuuf deeme. قال ابن عيسى waan jedhe في حديثه عن ابن أبي بكر: ثم اتفقوا، eegasii waan itti walii galan، أخو قاسم بن محمد، أخو قاسم بن محمد akkinni tahe namni kun. قال waan jedhe duuba، قاسم بن محمد، أخو قاسم محمد، abbaa fi illee maqaan tokko. قال waan jedhe: كنا عند عائشة، عائشة أم المؤمنين adaada isaaniiti. Warra kana ijoollee hedduu birata Qaasimiin waa jettee xiqqoo Qaasim dallani. Wayta nyaata fidanii lafa kaayan nyaata didee salaata seeni. Aishaan waan jetteen duuba، riwaayaan tuni Muslimitti irra adii. نعم، كنا عند عائشة، عائشة bira turre، فجيء بالطعام، nyaata fidan، فقام القاسم، قاسم dhaabate، يصلي صلاته. فقالت waan jetteen، حبيبني مسلم keessatti waan jetteen: اجلس، adaban qabdu taa jetteen، ma adaada isaatii ta'diibatti goote. فقالت waan jetteen: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، isaa jedhe: لا يصلي بحضرة الطعام، namni tokkolleen bakka nyaanni jirutti salaatin، ولا وهو يدافع الأخبثان، waan hamtuu babbadduu lamaan isaa ofitti dhoggulleen salaatin. Habiibni duuba أخواننا gama riwaayaatii dhiirti martinuu siqa akkum argitan. بل حديث إمام المسلم توديس في كتاب المساجد، باب كراهة حضرة الطعام. أحمد اللين مسندت أوديس، مجلد جهفاتت 43 irratti، amma 54، amma 83 akkuma nuskaan addaan jirtuun. Habiibni duuba gama riwaayaatiin saxiix، gama fiqii ka diraayaatiin habiibni waa lama si garsiisa. بل حديث biraa shawaahida jira: إذا وضع العشاء وقدم العشاء بالعشاء، yoo nyaanni illeen qophaaye، salaanni illeen iqaamamte، nyaataan eegala. Riwaayaa biraattu si garsiisa: إذا وضع عشاء أحدكم، nyaanni tokkoo keessanii. Wanni hadiisa kana finnuuf nyaanni salaanni biratti hin danda'amu jedhan sun waa sadii afur waliin. أولا، namni kun nyaata kanatti hajaa qabaachuu. Lammaffaa, nyaanni keeysaa ta'uu ka isaaf kaayame. Lammaffaa, namni kun beela itti qabaatee nyaata kanatti hajamu. Yoo akkas hin ta'in nyaata nama bira jirutti salaatuu hin danda'amaa si yaadalu. Amma yoo nyaanni qophaa'ee lafa kaayame ka namni kun nyaata kanatti hajamu, bakka sanitti salaatina. Ammallee وهو يدافع الأخبثان، waan hamtuu lamaan isaa ufitti dhoobu isaa, waan hamtuu lamaan ufitti dhoobu akka hin salaanne. Habiibni duuba waliigalatti hadiisuma duraatiin tokko dhooggan tun akkuma addaan baasuu barbaachisa. Amma من حيث هو waanuma salaata irraa mashguula nama godhu marayyuu irraa qulqullaa'u. Namni wayta salaataaf deemu, salaataaf qophaa'u, waan shuqlii nama godhee salaata irraa nama jaataneessu mara ofirraa fageessu. قال إمام أبو داود: حدثنا محمد بن عيسى كما برباني ترسل، حدثنا ابن عياش. ابن عياش كتب ورة ترجمانا رت قماتي أرجن هقماتي، كتب ورة تراجما رت نرجن. حبيب بن أبي صالح ثقة، عن زيد بن شريح الحضرمي، عن يزيد الحضرمي ثقة، أبي داود، الترمذي، في ابن ماجه، عن أبي حي المؤذن، عن أبو الحي المؤذن. إن اللين مجهول jedhanii. عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، صحابي جليل، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يحل لأحد أن يفعلهن. ثلاثة waa sadi لا يحل حلالا لأحد أن يفعلهن، dalaguun isaa halaalaa miti. Sadeenu lakkaawamaa jirti, akka gaaritti ilaali. لا يؤم الرجل، namni tokko imaaman tahin، قوما، dubartiin silaa imaaman taate, dubartiin silaayyuu imaaman taate. أما حديث أم ورقة، سنن أبي داود keessa jira، كتاب الإمامة والقراءة itti dhayyu. Aslitti dubartiin imaamummaan si haa galu، خاصة وعامة. Walaayarraa takka aslimatti imaamummaan walaayaallee waan jedheen rasuulli: لن يفلح لو أمرهم إلى الامرأة. من أهم أمر المسلمين الصلاة. Amrii warra muslimaa من أهمها salaata irraa tokko. Dubartiin aslima duuba imaaman taate. Bakka tana الرجل haqiqama akkasumatti dhiifnaa, bakka akka الشخص jenneen saniin addaan. ثلاثة waa sadi لا يحل dandayamtuu isaaf hin taatu لأحد nama tokko أن يفعلهن، dalaguun waa sadi maltuuf. أولا، لا يؤم الرجل، namni tokko imaaman tahu، قوما، ummata tokko، يخص نفسه بالدعاء، ummata tokko imaama tahee ufii lubbuu isaatii du'aa'ii addatti ufitti kaasii godhee ufii du'aa'ii godhachuu. Damiira wayta du'aa'ii godhatu ifraada godhuu si haa galu. Bakka sila اللهم اغفر لنا jedhu اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم أدخلني الجنة. Damiira silaa jam'i ifraada godhee ufii mataa ufiititti deeffatu. دونهم، isaanii asitti du'aa'ii ufii addatti godhachuu. فإن فعل، yoo akkas dalage، فقد خانه، ummata dura dhaabatu san hin khiyaane sun takka. ولا ينظر laalu ammallee في قعر بيت، mana namaa tokko، في قعر بيت، mana namaa tokko booroo keessa ol hin laalu, balbala keessa achi ol hin laalu، قبل أن يستأذن، haga hayyama godhanii fi seeni jedhaniini. فإن فعل فقد دخل، yoo akkas godhe idnii malee nama seeneen tokko hayyama malee seeni. ولا يصلي، namni tokkon salaatin، وهو حاقن، isaa ufitti dhooggu، حتى يتخفف، haga ufirraa laaffisut. Hadiifni duuba إخواننا akkuma argitan sanadaan gama sanadaatiin hadiif من تفردات أبي داود. Haga hadiisa sadihii bira baanee tarree afur jedhu تفردات أبي داود addatti. Hadiisni gaafa تفردات siin jedhu من كتب الستة si haa galu. Amma hadiifni walii galaan kitaabota ma'aajinaa fi sunana biraatii fi kitaabota kaan keessa hin jiru, laakiin من كتب السنن الستة irraa Abi Daawud addatti odeesse. Hadiifni duuba sumaan takka jedhu من تفردات أبي داود. Gama sanadaatiin akkam jira duuba? Abi Daawud tafarruda haa ta'u, hadiifni saxiih, hadiifni صحيح، لأنه sananni rijaalli keessa jirtu martinuu hadiifni saxiih. Fiqii hadiisa akka gaaritti ilaalaa duuba. Hadiisa akkanaa kana fiqii isaattu akka gaarii heddummaata. أولا، takka takka، لا يحل لأحد، namni tokko ummata tokko imaama tahee yoo salaachise du'aayii adda mataa isaatitti du'aayii godhachuu dhabu, waliigalatti damiire. Hadiifni waan si garsiisu duub akka du'aayii amrii ifraada jam'ii godhanii maraayyuu du'aayii godhan, yoo addatti du'aayii godhate akka ummata san kiyaane. Ammaa ummata tokko ta'uun namni hin jaalatin san waan itti addaan baasan yoo inni أفقههم ka ta'u taate. من حق بالإمامة sharxii miti, aslimaayyuu nama imaama haqa itti qabu كأن يكون أقرأهم وأفقههم. Gaafa san imaamummaa isa haqa itti qabaa jibbanii jaalatanii sharxii miti, laakiin du'aayima keessatti addatti akka inni adda ittiin goone. نعم، hadiifni siyaaqaluu sanaduma kanaan: لا يجوز لرجل أن يؤم قوما أو رجالا بغير إذن إلا أن كان أفقههم بالإمامة. Hadiisa akkasiitti jira. Hadiifni gama kaanii waan si garsiisu. Namni wayta mana namaa dhufe isti'zaana gaafatu balbalarraa xiqqo cinaa achi garagalu. Balbalatti qajeelee wayta banan booroo keessa ol laaluu dhabuu. Yoo laalellee akka dubbiin sun khiyaanaa taate. Saaniyan. Hadiifni hadiisuma duraatiin tokko bakki namni tokko osoo waa ofitti dhoogu ka cinqaa qabu akka hin salaanne. Baaba kana duuba si haa galuu wanni tun lamaan wanni himamteef min baabil awlaa. Waa hedduu ka jala seenu jira. Baaba kana jala. Waan silaa mashaaqila nama godhu nama cinqu marayyuu uf jalaa baasutu irra gaarii wayta salaatan. Hadiisa lammataati tana. قال حدثنا محمود بن خالد السلمي محمود بن خالد السلمي الدمشقي ثقة من رجال أبي داود في النسائي في ابن ماجه الراوديس وركنة الراوديس. قال حدثنا أحمد بن علي أحمد بن علي أحمد بن علي اللي ثقة من رجال الجماعة. حدثنا ثور عن زيد بن شريح الحضرمي عن يزيد بن شريح الحضرمي يزيد بن شريح الحضرمي إني اللين ثقة أنا ما يدور عوديس أنا ما يدور رافودا والرسول نارا. نعم. عن أبي حي المؤذن كريم بربانية الرسل عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يحل لرجل نمتك يؤمن بالله واليوم الآخر لا يحل حلالا متين دندانت لرجل لشخص ما سيأقلهم الرجل أما جنس الرجال التنفين الشخص ما سيأقلهم تقدير وني بكتنك قارتنا لالا وني دير تعبير قدنيف هم وعاة العلم علمي والرولتك علمي ولتك دير سنيم ختامني كيسانيتي ملي أصلتي ولما قالت الشخص رجالا ونساء كما اتفدل لا يحل لرجل أن يؤمن بالله أن يؤمن بالله واليوم الآخر لا يحل لرجل يؤمن بالله واليوم الآخر كسي الدم في جملة لا يحل لرجل يؤمن بالله واليوم الآخر نمك يا قياماتي في ربي يا قياماتي أمني أن يصلي صلاة نسان دندام وهو حاقن نساء جا وهي بتدوب واركا قبل من جانب جانب اركا قبل حتى يتخفف هذا في الرلافس. ثم قال إسحاق إن كنت حديث كيس ثم ساق جدينا ثم ساق نحوه حديث كسي اكسي او معنى ساق كذلك تلال الساق بالسين ثم ساق اكسي انه بدوبا راوي نحوه على هذا اللفظ وقال وانجل ويتديس او لا يحل لرجل نمت كون دنديم يؤمن بالله واليوم الآخر أي أمة قوما أمتك إمامته إلا بإذنهم يو إسانا يوم قدمالي ولا يختص أما اللي أدى قدتشو لسان ملتو نفسه نسب إساء بدعاء دعاء بدعوة دعاء دونه مساني أزد فإن فعل يو أكسد لجي فقد خانه أمة إن خيان نملك أمة إن خيان. حديثة كان من إخواني أكدار ابتلالا متني حديثة اتاديبو حديث دوبا قيرت أكمار كتنسنني مرتي نوري صحيح جمع روايات ترجمان قونا میں متنی تدیدی قال وان جل الرسول والسلام لا يحل دند يموم ملتو في إسان دكرامك لرجل نمتك يؤمن بالله رب التأمني واليوم الآخر بيا قيامات أمن أن يصلي صلاة وهو حاقن نساء وفي فنجان هركاقبه كنك هركاقب حتى يتخففها أو بالرلافز ثم إيقسي دوب راوين ساق حديثين وبيكسمت نهو على هذا اللفظ جتشم كان رت أبي داود جتشسن قال وانجد ولا يحل إن ملتو في إنتاج لرجل نمتك يؤمن بالله واليوم الآخر أي أم قوما أمتك إمامته نساب مل هندن دامو إلا بإذنهم يو إسان أيام قدنيف ملي ولا يقتص أما اللي أكن في أدى تفقده. Nafsahu bida'watin du'aayi duunahum isaanii asitti damiira ifraada godhee addatti kadhate. Fa'in fa'ala yoo akkas dalage lachittuu deebisi faqad khaanahum in khiyaane namni suni ummata san khiyaanaa godhe. Qaala Abu Daawud waan jedhe haadaa min sunani ahli shaam lam yushaarikuhum fiihaa ahadun akka gaarii bakka san laali. Abi Daawud Sajistaanii waan jedhe haadaa hadiifni kun min sunani ahli shaam warra shaamtu walirraa odeessaa sunana warra shaamiin beekama. Shaamillee lafa beeytan tan lam yushaarikuhum waliin hin qabu fiihaa dubbii tana ahadun namni tokkolleen. Dura hadiifni gama riwaayaatiin akkam hadiifni kama reefuutiin tole Abi Daawud tafarrada bihi Abi Daawud min kutubi sitta kitaaba jahanirraa Abi Daawud addatti odeessa hadiisa kana. Haa taatu hadiifni saxiix rijaalli keessa jirtullee martinuu siqa. Abulmu'azzinii san warri garii waan jedhaniin majhuul hin beekamu jedhaniin. Ammaa kulliinuu hadiifni saxiix. Gama fiqiitiin hadiifni waan si garsiisu awwalan ka duraatiin tokko laakiin bakka imaamummaa tana ta duraa akka namni kun du'aayii hadiisa duraa keessa jirti akka ammallee inni ofitti dhooqaa namni salaannellee hadiisa duraa keessa jirti. Ta imaamummaa tanaa bakka lamaa sadiitti addaan baasan akka gaariitti ilaali. Hadiifni kun hadiisa biraattu jira namni tokko ummata hin feene yoo salaachise salaanni isaa gurra biraa isaa bira ol hin tartu jira. Idan fa kayfal jam'u duuba akkamitti walitti fiduun danda'ama? Hadiifni kun si haa galu kunilleen hin dhoogga. Waan jennuun duuba namni dhooggame sun maa idaa kaana arrajulu ahaqqu bilimaamati yoo namni tokko imaamummaa haqa itti qabaate salaata isa salaachisuu qaba. Jibbanii jaalatanii sharxii miti. Li'annahu rasuulli waan jedheen ya ummul qawmu aqra'uhum ummata nama irra qur'aana qara'utu imaama tahaaf. Aqra'uhumii san duuba hin dagatinaa afqahuhum jechuu si haa galu. Li'annahu salaanni haga lafzii qur'aanaatti hajamtu haga fiqitti hajamtu irra guddaa. Amma mafhuuma san taqliiba godhanii si haa galu. Namuma matnii qur'aanaa qara'u ummata dura dhaabuun faan mala osoo alfuqahaa'u wal ulamaa jiran sunillee mafhuuma khaaxi'a. Li'annahu maaliif yoo jette sahaabaan rasuula alqurraa zamana keenna kan ammoo alqurraa humul juhalaa aksii si haa galu. Amma namuma lafzii qur'aanaa qara'u argita laa ya'rifu min alislaami shay'an lafzi macallaa qara'u. Amma zamana rasuula alayhi salaatu wassalaam masalan كان أبو بكر الصديق إماما في حياة النبي بعد وفاته يؤم القوم أقرأهم يكمت ولتفدا وأن جرانين علماء أبي بكر أقرأهم لأن الصحابان كل نسانيت الفقيه والقاري سنما انجر من لفظي قرآن الله براتك دينا برن بدعا أما زمانك أنا دفت سيادلو namni yoo lafzii quraanaa barate dalagama ittiin barbaadata khalas mihnaa jiruu godhataa siyaa galuu dalagama ittiin barbaadata hajaa biraa irraa sunillee munkaraa siyaa galu zamana boodaa kana dhufe. Amma asli maayyuu min amali alaakhira حفظ القرآن وتتقين القرآن من عمل الآخرة yoo namni dalagaa biznasa ka godhatu taatellee bid'aa amma dhuftee siyaa galuu faqra'u القرآن قبل أن يأتوا والذين يأكلون به qur'aana qara'aa baradhaa haga warri ittiin nyaatee ittiin jiraatun dhufu. Kalimaa ajaa'ibaa ta gaafa ajjeesan qaallicha Sayyid Qutbii jedhamturraa sabatti. Sayyid Qutbiin akhwaaniyyun ma'ruuf kitaaballee hedduu qaba kitaaba jedhaniin Zilaalul Qur'aan turraa tokko Macaalimu Xariiq turraa tokko min mudillaati kitaabi kitaaba addunyaa gubbatti yoo namni wanni nama gooturraa takka. Garuu bihaddi dhaatii gaafa ajjeesan mana hidhaatitti fannisanii ajjeesan. Wanni feene duuba amma bidhaa Sayyid Qutbiitii fi khuraafaata isaa nama hedduu irraa dubbata. الشيخ ربيع الهادي المدخلين كتاب اللي إرى كتب القواسم مما في كتاب سيد القطبي من العواصم مما في كتاب سيد القطبي من القواسم نما hedduu irraa dubbata bidhaa isaa kafaana. Laakiin wayta ajjeesuuf fidan kalimaa ajaa'ibaa jedhu waan jedhanii sheekul azhar ka wayta saniittu achi dhufe achi dhufee jennaanii waan jedheen isaa fannisuuf deeman. Sheekhul Azhar achi jira ka yeroo sanii. Waan jedheen, ma yaa Sheekhul Azhar, maaltu as si fide? Waan jedhaniin, kalimaan naqlii isii irratti warra hedduun naqlii godhe, sananni haqa isaanii ta'uu dhabee, العهدة على الناقل. Waan jedhaniin duuba, أتيت لألقنك كلمة التوحيد. كعادتي ويتنما جيسان شيخ الأزهر achi dhaqee tawhiida talqiina godhaaf. وشهد شاهد من ragaa ofitti baanii ajjeesan. Eegasii duuba waan jedheen, كيف تلقنني أنا أموت لأجلها وأنت تأكل بها؟ Ati isiinuu nyaataa jirta, ani isiifuu du'aa jira, akkamitti talqiina naa goota jedheen. Isi agalu kalima ajaa'iba. فأما bid'aa sheeyticha keessa jirtu suni كفانا من أجوداء أهل العلم. أما kalima akkasitti ajaa'ibaa, Sheekh Naasir Iddiin Albaaniin kalimaa garii irraa fuudhee waan jedhuun, kalimaan isaa gariin تشبه kalimaa warra fuqahaa fakkaatti jechuun ture. أما بحد ذاتها رجل أديب لكن ليس عنده علم من الشريعة، رجل أديب لغوي، علمي شريعة قبو يعني علماء. نعم، إذا دوب كلمان قرآن من فقهي قبو، أفقه القوم هم أقرأهم. Akkasuma ture في حديث السلف. Booda kanarra dhufte namni qur'aana qara'u ka fiqiin beyne saniifu namni ummata salaachisu jibbaaf jaalatuun sharxii miti, yoo inni أهلا للإمامة ta'e. Hadiifni sahiha duuba waallee ofitti dhoggaa salaatuu dhabuu, du'aayiillee adda ofitti godhuu dhabuu, ummata waliigalaan aammitti du'aayii godhuufi. Bal kitaaba irratti illee ulamaa'iin akkasumatti deebisaa turan. Yoo namni aammii godhellee warra dhufu du'aayii aammitti deebisuu ture. لأنه إمام مالك، إمام ابن مالك صاحب الألفية، wayta kitaaba muqaddamaa irraa dubbatu du'aayii isaa fi Ibnu Mucditti dhaabe addatti. Waan jedheen, الله يهدي بالهبات وافرة لي وله في درجة الآخرة. Warri duubaan dhufe waan jedhaniin, du'aayii tan hin gabaabsi, osoo akkas godhuu baatee jechuu ture, والله يقضي برضا ورحمة لي وله ولجميع الأمة. Akkasitti osoo aammii godhe irra caaltiiraniin, khaas irra yoo duubaan dhufanillee warri shuruuxaatii fi kitaaba akkasitti bal'isuu turanii. Du'aayii wayta du'aayii godhatan duub bal'isanii عامة لأمة محمد صلاة ربي وسلامه عليه. نعم، قال الإمام: باب ما يجزئ في الوضوء. Baabni kun من أهم الأبواب الطهارة، wudu'a keessattuu. Asli maa bishaan rasuula irraa dhufe udu'aa fi nafaan dhiqachuu irratti takriira godhuuf deema. Bishaan hagam ga'uun nafa dhiqataa ture, bishaan hagam ga'uun udu'ataa ture, xiqqeennallee hagam takka, guddinnallee hagam takka. من أهم الباب. Baabni kun akka gaaritti naa laali في حياة رجل المسلم السني. قال إمام أبي داود: حدثنا محمد بن كثير العبدي، ثقة من رجال الجماعة، حدثنا همام نديهم سياقل ثقة، عن قتادة بن صدوء، أن قتادة ابن دعامة السدوسي ثقة من المفسرين، صفية بنت شيبة، صفية بنت شيبة سياقلو، بنت حاجب المكة جليلة سياقلو ات والخلافة، هي صحابية أم تابعية ات والخلافة. سياقلو حاجب المكة كمكة فرار كاكباتشو عثمان بن أبي شيبة وبايزيد. صفية بنت شيبة أبو يزيد، عن عائشة أم المؤمنين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل dhiqachuu ture بصاع، suguda tokkoon dhiqachuu ture، ويتوضأ بالمد، muddii tokkoonillee udwatuu ture. Akhwaananaa, bishaan rasuulli dhiqateen ka irra guddaa saa'ii kana. Ammaa bishaan rasuulli udwateen ka irra diqqaanuu dhufaa ثلثي المد udwate. Rasuulli udwateen muddii kana. Nafa dhiqachutti ka rasuulli nafaan dhiqate ka irra gad aanutu kana, ka irra ol aanutu kana. قال أبي داود، waan jedheen duuba، رواه أبان. Abaan wayta bakka akkanaatti argite Qataadaa biratti, Abaan wayta bakka akkanaatti argite al-Axxaarii si galu lama jira, Abaan ibnu Saalix wa Abaan Axxaar ibnu Khaalid kana. Kan Abaan al-Axxaar yoo asumatti argite bakka tanatti qawaa'idaa muqarraraati qabadhu. عن قتادة بن دعامة السدوسي قال، waan jedhe، سمعت الصفية. Bakka san duuba لالا أخواننا ومن أراد علم أهل علم الحديث، قتادان مدلسة معروف. Qataadaa tadliisa isaa san baasuu jecha sami'tutti deebise yoo dura an Safiyyata. Bakka Safiyyaa san amma laalladhu riwaayaan Abaan sami'tuudhaa duuba mudallisa Qataadaa jalaa nagaya baate duuba gaafa san. Li'annahu simaa'a malu. Anii yoo odeesse alfaadhu tamriid jedhaniinii si haa galu. Tahmilu simaa'aa fi adama simaa'allee hin fudhatti. Kanaafuu duuba akhwaanana akka gaariitti ilaalaa. Culuumu rijaal musxalahaa fi bakkee itti baratanillee sunana irratti. Asli maa sunana kullu culuumu shari'aa irratti baratan. An Qataadaa qaala sami'tu Safiyyata, Safiyyaa bakka duraan aniisan Qataadaan. Riwaayaan akkam duuba akhwaanana. Riwaayaan sahiha akhrajahu imaamu Nasaa'iyu fi kitaabi ilmiyaah. Baabu alqadri alladhi yakfii fi bihi al-insaan min almaa'i lilwuduu'i walghusli achitti odeesse. Ibnu Maajaalleen fi kitaabi Xahaara. Baabu maa jaa'a fil miqdaari wuduu'i wal ghusli min aljanaaba. Imaamu Ahmad illee musnadatti odeesse. Jamii'an min turuqil Qataada. Karama Qataadaatiin marti nu odeessan. Hadiifni duuba eega akkas argatte fiqii bakka tanatti irraa fudhattu akhwaananaa yoo sunana tokko itqaana goote. Kulliinu eegasii hiikkataa dhufaa si haa galu. Amma asitti ilaali duuba irra ol aanaa bishaan Rasuulli udu'atee nafaan dhiqate. Ka Rasuulli udu'ateen ka irra gad aanu nuu dhufaa baabu sifati wuduu'i nabiyyi seenna. Yeroo gabaabaa boodaan bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'aalaa baabu sifati wuduu'i nabiyyi alayhi salaatu wassalaam. Kitaabni kun duuba baaba kanatti mumayyiz. Kulli kitaabaa irra bimaa fiihi sahiiha Abi Daawud kaayetti namni kaaye hin jiru li'annahu waan siin jedhu. Ahkaamni aslimattuu yaduuru alaa sunani Abi Daawud Sajistaanii alayhi rahmatullah. Qaala imaamu hadiifni sahiiha fiqiileen akkasi garsiisa hadiisa hedduun nuu dhufa ka baaba kana irratti akka malee nama fayyisu bi'iznillah. Qaala imaamu Abu Daawud haddathanaa Ahmad ibnu Muhammad ibnu Hanbal inun gaafatin. حدثنا حشيم بكدت بن بانيت الرسقة أخبرنا يزيد بن أبي زياد ثقة عن سالم بن أبي الجعد عن جابر بن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل dhiqachuu ture Rasuulli بصاع suguda tokkoon. Hagam walumaa galatti akhwaanana bishaan Rasuulli nafaan dhiqachuu ture litira 2rraa haga litira 5ti. Litira 2rraa haga litira 5 achi bira olin taruu si haa galu. Kulli wayta walitti deebisan ahli ilmii waan jedhaniin litira 2rraa 3rraa haga 5ti. Akhir يغتسل بصاع ويتوضأ بالمد. Saa'iin illee dhiqachuu ture suguda kubbaayyaa si haa galu. بالمد muddiin illee dhiqoonni godhachuu ture. المد والصاع noo maali? Tana beekutu dura daruuri. ما هي المد والكوكة والصاع والسفر? Kubbaayyaan dhufu martinuu kaka wudu'atti dhufu walitti haa qabnu akhwaanana akka gaariitti ilaala. لأنه baaba kana irratti fiqii akkasii ta'uu faammal. Saa'a waan jedhaniin مكيل بكيل به وهو يسع أربعة أفراد. واختلف العلماء في قدر المد. قال مالك بكتنا لا دوبا ولتك أبو مراتك فقه أئمة الأمصار وأئمة أهل السنة قادات الدين waan jedhaniin kubbaayyaa kana wayta takka sufri siin jedhanii as deemaa jira. Makuukillee in jedhaniini in dhufa. Qasxiillee in jedhaniini in dhufa. والمد والصاع. Fiqii tana duuba baaba kanatti walitti qabachuu qabda. Marraa takka namni xalabatul ilmii yoo akkasitti waa bilcheessaan dhufin si haa galuu yeroo si jalaa dhumata. Laabudda akkanatti waa bilcheeffataa dhufuu qabda. وفي الحديث تدوب سائد ومكيال يكيل به، مكيال يكيل به وهو سفر نساني كن سياغلو دوبا ويسع بأربعة أفراد. أفراد وانا مال أفراد سنو. واختلف العلماء في قدر المد مد إرة والخلافة. قال مالك والشافعي وأحمد وفقهاء الحجاز وأبو يوسف صاحب أبي حنيفة المد والرطل والثلث عراقي. مرتي ثانيتو كبايا عراقي تبيكم. فيكون الصاع 5 أرطل رطل. saa'ni tokko 5 أرطل رطلي توقب رطل نومالي والثلث. قال أبو حنيفة ومحمد وفقهاء العراق المد رطلان فيكون الصاع 8 رطل. وصاع النبي صلى الله عليه وسلم 5 أرطال. فيا الرسول سني رطلي تويتديبسا شنتا رطلي نومالي. وورد به الحديث والخلاف من الأئمة خلاف لفظي خلاف ما لفظيتي جوهرامي لأن من قال إن الساعة 8 أرطل أراد به الماء، ومن قال أنه 5 أرطل وثلث وأراد به ساء التمر أو شعير. أكست فدني سياغلو warri gariin bishaan ta'biira godhee warri gariin waan ittiin safara wanni kun sugudaa siyaagalu kubbaayyaa wayin ittiin safaratan akka asrii yeroo kanaatitti yoo deebifne waliigalitti kiiloo 5 irra guddaa saa litira 5 hagasi bishaan rasuulli dhiqachuunii ture ka sunnatti dhufe ka irra guddaa hagan ka gadhaanu ka udu'a irratti dhufe ammoo ka rasuulli ittiin udu'achuu dhufe sulusee ilmud muddii tana bakka sadiitti qoodanii qooda tokko bishaan diqqaa siyaagalu waan jedhanii haafa litiraati litira tokko haafa litiraati bishaan rasuulli alayhi salaatu wassalaam itti udu'ate ka irra gadhaan yaa turaa duuba sunnaa keessatti wanni taqriira godhee haganaa oliin dhiqachuun hin danda'amu haganaa gadiillee dhiqachuun hin danda'amu jedhame jira. هذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم. أما قول إنجرا واني تحديد قد هنجر جارين علماء عدم الإسراف مجلة برباكيس عدم الإسراف في الماء نون فدوب باب الإسراف اللين بابا كانت يعني باب الإسراف في الماء بشانك إسراف انقول سنين ألت يا نما قيون دكتشون وان قبو سو إسراف انقول أمو كدف من سنة المصطفى بابا كانت كانت بإذن الله تبارك وتعالى. حديث من اللي انقبس سننا ونيتي صحيح حديث أحمد بن حنبل كامل سديس أخرجه إمام أحمد وديس وعبد حميد اللي وديس بالسنن وابن خزيمة في الصحيح من طريق سالم الجعد كل مسانيت ودين صحيح. قال حدثنا محمد بن بشار البغداد بن جعفر بيكم محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر الغندار بغداري في غندار الدانجرا كان وانجرني محمد بن بشار كأبي داود جدنسا يحفظ حديثا كثير حتى حديثا مليون هدمي ركتبك أبي داود جدنسا تبا هدمي ركتبك أبي داود جدنسا. حدثنا محمد بن جعفر بن امرأة شعبان بيكم هذا شعبان فوق شعبان نجاج كجد إيرتنا يو أرجت من رجال شعبة. حدثنا شعبة بن حجاج أبو بسطام إنهم قافتني إمام من أئمة أهل السنة عالم من علماء الإسلام فقيه لم يكن لا يجد مثله. عن حبيب الأنصاري وحبيب الأنصاري كان يضرب عليه تفريسي أقل. قال سمعت عبادة بن تميم صحابي ممن تعرفونه عن جدته أكو إسار راوديس عبادة بن تميم عن جدته أكو إسار راوديس جدان إنه وهي أم عمارة أم عمارة إن بيتنا أخواننا وانجلنين نصيبة أما نصيبة مقايسي بفتح النون بكسر النون نصيبة أو نصيبة نصيبة الرهدولي نصيبة أم عمارة دوب أخواننا كانت فقيهة جليلة مجاهدة قاف مسيلمة الكذاب أجت إسي الميسيتي نمني الدون الإرسيسيتي أجت مداول بل أجت دوتي على الراجح حديث هدو رسول الرعوديسي اللي فقيهة جليلة معروفة هذه يا ورفقها الرتب أم عمارة بيكم في مجاهد عن النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله تدوب وانجت تودع رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم تودع ندوته فأتي بإناء فيه ماء بشان كيس قدا بشان كيس جرو في دنيف ماء قدر ثلثي المد أسدنا دمت أدوب بارك الله فيكم. أول حديثني كنا قد ينجرو كرسول أدوتين بشان كنا قد ينجرو سننا كيس على كنا قد كرسول أدوتين يا ترى حديثني ما يتدوب حديث ينبع الماء من يد من أصابعه حديثني رسول عليه الصلاة والسلام قبي سارة بشان جب قدان اتفيدن كاركي كسينو دي دي الرا بشان سني حقا كناس يقل قدري نساء لأنه رسول عليه الصلاة والسلام بشان سني دكين الرا قدار كسينو دي حديث أنس يقل رأيت ماء ينبع من بين أصابع المصطفى صلاة ربي وسلامه عليه. حبيب ندوب ولما قالت لا تجد في السنن ولا في غيره بشان كنا قد بشان رسول الله دوتين كذبتنا قبل دوبا فقهني الله وإياك. Maa'an qadruhu maa'an bishaan fidaniifi sulusul mud sulusayil muddii si haa galu, muddii si haa galuu sulusa isaa lamaan. Hadiifni gama sanadaatiin akkam jedha: أخرجه إمام النسائي في كتاب الطهارة، باب القدر الذي يكتفي به الرجل من الماء بالوضوء. حديث دوب صحيح من طريقة شعبان به صحيح. Hadiifni eega sahih ta'e waan si garsiisu bishaan itti udwatan kaaganaati. Idan ammallee mana ollaa yookaan mana gandaa dhaqanii udwachuullee akkuma hin qabne fiqii hadiisa jalaa fudhadhu. Baarakallahu fiik. قال إمام أبي داود رحمه الله: حدثنا محمد بن صباح البزازي، أحمد بن صباح البزازي، أحمد بن غزي أبو جعفر جدنيني، ثقة، أبي داود في ابن ماجه الراوديس. حدثنا شريك بن عبد الله القاضي، عن عبد الله بن عيسى، عن عبد الله بن جبر، عبد الله بن جبر في جبر بن عبد الله. رواياتنا قاف قري قلبي نوديسن warri garii waan jedhaniin Jabri ibn Abdillah, warri gariin ammoo Abdullah ibn Jabri. Wal jala in dabarsan bakka garitti riwaayaatan. Alarraajih duuba bakka heddutti waan ittiin dhuftu Abdullah ibn Jabri, Jabri ibn Abdillahitu irra raajiha jedhanii warri gariin. نعم، عن أنس بن مالك قال، عن أنس، أنس كن سيقالوا ممن تعرفونه، صحابي جليل، خادم النبي. كان النبي صلى الله عليه وسلم، رسول، يتوضأ دؤتشوتر بإناء قداء إلكان دؤتشوتر يسئ رطلين، رطلي لما قيل، ويغتسل بساء، ساء اللي رسولنا فلقتشوتر. حديثني حديث دراك عائشة تنتق، حديث صفية بنت شيبان تق. إذا الرسول عليه الصلاة والسلام قدا هجنا قول اللي نفرق تشوتر كهجناتين اللي رسول عليه الصلاة والسلام دو تشوتر سياقلو بكتنا قاب قريما كوكا تدف بكما غسليتا. حديثني درا كما سنداتين كن متفق عليه. أخرجه الكتاب البخاري في كتاب الوضوء، باب الوضوء بالماء، في كتاب الحيض، باب القدر المستحب من الماء في غسل الجنابة، من طريق ابن جبر عن انس الراوديسن. حديث دوبا اخواننا ولما قالت بابتنا. اما حديث سياقة لسائي في حديث بابتنا ونتلف مكوكة تفجر. مكوك صندوق بدم الميم وفتح الكاف اول تشديد، والجمع مكيكا والمكيك، ولعل مراد المكوك هنا المد. قال النووي وقال ابن كثير: أراد المكوك المد، مدي في مكوك أكتكتي أمفدك. وقيل الصاع الأول أشبه بجمع المكيك. باب على كل حال حبيبنا كسيت والكيس دي باب وضوءاتي قدال لين كاكسيت الرقبابة رسول دواتين. جزاكم الله خير. قال أبي داود وان جلدوب: رواه يحيى بن آدم، بكتنك قالت نالال يحيى بن آدم ثقة من، عن شريك الرأوديس، شريك بن عبد الله النكعي القاضي. قال وان جل شريك عن ابن جبر ابن عتيك، ابن جبر ابن عتيك. قال راوي سفيان وان جل عبد الله بن عيسى: حدثني جبر بن عبد الله. أما لا القلوب والجلد مثلا. قال أبي داود وان جل رواه شعبة، قال حدثنا عبد الله ابن عبد الله بن جبر: سمعت أنسا أنه قال: يتوضأ في المكوك، ولم يذكر رطلين، رطل دبن ماكوك هم بكسن. في رواية الشعبة، روايان آدم مويوان انت ماكوك، ماكوك في رطل اللي والمتد يباني توكو يجونين دندامان. لكن أصل ما يو يحيى بن آدم ثقة إن لم يخ يونا ما إساء الجر خلافه بعد أغنم إني خلاف إنه يوجد دوبا شعبة بن حجاج الإمام، إمام أهل الحديث، حديث ولي قالت دوبا ولي يندم. قال أبي داود وانجد: سمعت أحمد بن حنبل يقول كجد: الساء 5 أرطال، ساعني أصل ما يو 5 أرطال، وهو ساء ابن أبي ذئب. أخواننا ابن أبي ذئب أبيها عبد الرحمن بن أبي ذئب، فقيه جليل، تابع التابعي، وقت إمام مالك راجوتو. الإمام الشافعي علماء إني رت سينو ترى كويس در دؤون. Waan jedheen, namni akka inni na dura du'an irraa seena'e Abdurrahmaan ibnu Mahdiitii fi Lays ibnu Sa'ad malee hin jiru. Namni akka inni na dura du'an irraa seena'e, akka inni na duuba hafu an fedhuu ture, Ibnu Abii Dhi'bii fi Sa'ad irraa tokko jedheenii si haa galuu, li'annahu ilmun jammun kathiirun indahum. Warri gariin waan jedhaniin, Abdurrahmaan ibnu Abii Dhi'b وكان فقيها من مالك وورعا لا يوجد مثله jedhaniini. Warri gariin Imaamu Maalik bira ol dabarsan nama kana. Alaa kulli haal, duuba saa'a Rasuula isa torkaa qabaachuu ture jedhan. Saa'u Nabiyyi alayhi salaatu wassalaam Abdirahmaan ibnu Abii Dhi'bi bira ture jedhaniin. Walii galatti duuba bishaan akka amma wayta kiilootti deebifne, akka wayta reef bira baanee tarreessan, akka asliititti kiilootti wayta deebifne, akka amma hadiisa wayta reef bira baanee tarreessanii, baarakallahu fiikum, baaba kana akka gaarii itqaana godhuun dirqama. Akka gaariitti itqaana godhanii baaba kana hubatuun bareedduu, baarakallahu fiikum. قال إمام أبي داود: باب الإسراف في الماء. أخواني، دوب أما قدري بشار رسول أدوتاني تربيني hagam takka gayaa guddinaan illee, wayta gadhaanu illee, wayta ol ka'u illee beeyni muhimmaa si haa galuu. Baaba kanatti san beekuun eegasii israafa beeyta. Duuba eega baaba kanatti tana beeyti, yoo tanan beekin namni israafan beekuu si haa galuu. Yoo tana hubachuu baate israafa hubatuu hin dandayu namni, baarakallahu fiikum. قال إمام أبي داود: باب الإسراف في الماء. Bishaan israafa godhuu keessatti baab nama bishaan israafa godhu. قال إمام أبي داود: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي أبو سلمة، سلمة بن ديران، حدثنا سعيد الجريري، سعيد الجريري، نعم، السعيد الجريري أخواننا ثقة من رجال الجماعة من الليل، نعم، عن أبي نعامة ابن عبد الله، أبو نعامة ابن عبد الله، أبو نعامة ابن عبد الله أخواننا اختلف فيه. Garuu warri garii waan jedhaniin ثقة أبو نعامة، نعم، عن عبد الله بن مغفل. عبد الله بن مغفل ممن تعرفونه، عبد الله بن مغفل صحابي جليل. سمع، mucaa isaa dhagaye، عبد الله بن مغفل dhagaye، يقول ka jedhee Rabbiin kadhatu: اللهم إني أسألك قصرا أبيضا عن يمين الجنة إذا دخلتها. Mucaan waan jedhee Rabbiin kadhatu، Abdullahi ibnu Mugaffal ilma isaati: اللهم يا رب إني أسألك، si kadhadha يا رب، القصر الأبيض، mana adii jannata keessa jiru يا رب si kadhadha. Qasrii manaan jedhani. عن يمين الجنة، ammallee jannaa gara mirgaatti jiru، إذا دخلتها، waytaan ol seene gara mirgaatti jiru. فقال، waan jedheen duuba Abdullahi ibnu Mugaffal رضي الله تعالى عنه: أي يا بني، يا ilma kiyya، أي مسياقل حرف النداء القريب، يا ilma kiyya، أبا كيتوت، سل الله الجنة، سل الله الجنة، ربي جنة وكدت. Mirgaa fi bitaan sin rakkiftu, manni dheeraaf gabaabaan sin rakkisuu dura jannama Rabbi kadhadhu. وتعوذ به من النار، ibiddallee Rabbitti irraa maganfadhu. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، الرسول ربي دقا، يقول ka jedhu: إنه أمري في شأني، في قايدان ضمير الشأن الناس أقل اسم نسي، أنه قايدان سيكون تأوتا، سيكون أرقموتا في هذه الأمة، أمتك يكيسان جدين الرسول، قوم من يعتدون في الطهر والدعاء. يعتدون، daangaa tarkaanfatan، في الطهور، طهورة wayta wudu'a godhatanii daangaa tarkaanfatan، والدعاء، kadhaa keessatti illee warra dhufuu ta'a. إن الله لا يحب المعتدين بأي مجال كان. سياغا حديثني دوبا دايف عجائبات يا اخواني، akka gaaritti لالا تطبيقا اللي قدا لا بد دوبا اخواننا من ترسيل العلم. أنه سيكون، أنه قايدا في شأني سيكون أرقموتا في هذه الأمة، أمة كان كيست أمة محمدية طبعا، قوم أمني يعتدون، daangaa tarkaanfatan، في الطهر والدعاء، دعاء في طهورا في wudu'a keessatti illee daangaa tarkaanfatan. إذن amma wuduuni daangaa qaba, du'aa illeen daangaa qabdi. Daangaa qabdi wayta siin jedhe haganaa ol Rabbi kadhachuu miti. Waan Rabbiin kadhatan keessatti du'aa'iin fad'uunii astajib lakum. Du'aa'iin aslimaayyuu addu'aa hiya al-ibaada ammaa huwa al-ibaada. Ammaa hadiifni asumaanuu bilmunaasabaa itti isin haa dammaysu. Addu'aa'u mukhul ibaadaan hadiifni sun da'iif. Bakka san waan jettuun addu'aa'u huwa al-ibaada. Ammaa hiya al-ibaada lafzii laaltee fi ma'anaa laalteellee. Du'aa'iin isimatu ibaada. Li'annahu Rabbiin hin amree fad'uunii. Rasuullilleen alayhi salaatu wassalaam kaana maa yaksiru du'aa. Du'aa'iin duuba maqaamaa fi majaalaa fi yeroo fi sunnaa fi bid'aa keessatti wan irra. Amma wanni inni dide mana adii jannaa keessa jiru gamra mirgaa jiru san israafa jedheen du'aa'ii keessatti. Bishaanillee qadrii amma bira baanee tarre kana. Sii haa galuu qadriin kun dirqamaamii bishaanuma israafa godhuu dhabuu maa yusamma al-israafa fil urfi. Masalaa tana duuba urfitti deebisan. Al-urfi shar'ii fi urfiitti deebisan li'annahu al-aadatu muhakkama maa lam tukhaalifi shar'a. Bishaan yoo akkam godhan namni kun israafa godhu. Bishaan akka gaarii si gayu akka gaarii udu'achuuni israafaa miti. Walii galatti duuba al-hadiisu waan si garsiisu dura gama riwaayaatiin. حديث أخرجه إمام ابن ماجه وديس في كتاب الدعاء باب كراهة الاعتداء في الدعاء توديس. أحمد مسند توديس. صحيح توديس موارد كتاب الطهارة توديس. باب كراهية الاعتداء في الطهارة جميعا من طرق حماد بن سلمة وديسا. درقام في دانقا تركام فتشو لين سياقلو تأم عبد الله بن مغفل ilma isaa irraa dhooggesanii. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayra aljazaa. Naam, waliigalaan duuba akhwaananaa hadiifni akkasi garsiisaa. Duuba qaala imaamu Abi Daawud baabu lisbaaqu bilwudu. Amma waa lama imaamni walitti qabuuf deema. Ilaala, waa lama walitti qabuuf deema: adamu lisraafi ammallee waa isbaaqi lwuduu. Baaba kana waan irraa beeytan duuba fiqii osoo hadiisan seen baabarraa fudhatantu jira. Baaraka allahu fiikum, osoo hadiisan seenne dura fiqii baabarraa fudhatantu jira. Fiqiin osoo hadiisan seenne baabarraa fudhatan. Baaraka allahu fiikum, awalan imaamni waan jechaa jiru amma eega baaba kitaaba israafaa irraa bahe baabul israafi wal isbaaqi lwuduu'i walitti aansee siyaa galu. Du'aayiin udu'allee ima dheeressaa, bishaanillee israafa godhuu dhabu. Amma bishaan gannan naquu fi isbaaqni akka inni tokko hin ta'in si barsiisuuf deema biiznillah tabaaraka wa ta'aalaa borichirraa biiznillahi tabaaraka wa ta'aalaa. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsii waraabbii Shee Hassan Abdallaa hunda jala deemuuf weebsaayitii keenya www.biftuislaamaa.com daawwadha.